Ajjeerraa galabaa maa dhimmisamanni lubbuu du'an oolle horii dhuman oolle maa wal jibba namni. Adaraa yaa Rabbii Kun miidiyaa Itoophiyaa Egereeti. Miidiyaa Itoophiyaa Egereetiin dhimmoonni hawaasummaa, dinagdee, siyaasaa fi amantaa biyya keenyaa fi addunyaa ni dhiyaatu. Miidiyaa Itoophiyaa Egereetiin yaadonni garaagarummaa malee tamsa'u. Madaalliin yaadotaas itti mirkanaa'a. Biyyi abbootii keenyaa kan ijoollee keenyaa akka taatuuf ni hojjenna. Sagantaawwan miidiyaa Itoophiyaa Egeree Afaan Oromoo fi Afaan Amaaraatiin torbanitti isin bira ga'u. Itoophiyaan egeree biyya nuti itti sooromnu, ijoolleen keenyas soorama nu baasan, akkasumas biyya injifattuu taatee akka itti fuftuuf ni hojjenna. Mul'anni keenya dhaloota darbee fi dhufu gidduutti riqicha ta'uudhaan Itoophiyaa carraaqqii fi yaada ijoollee ishiitiin misoomtee hundaaf mijattu uumuu fi dhalootaaf dabarsuu. Aadaa wal kabajuu, wal danda'uu, wal qixxummaa, bilisummaa, keessummaa simachuu fi kunuunsuu ijoolleen ishee ittiin beekaman deebi'ee ijaaramee dhaloonni egeree kennaa kanarraa fayyadamaa ta'ee arguudha. Yaadotaa fi ergaawwan miidiyaa Itoophiyaa Egereetiin darban akka hordoftan namoota biroofis akka qooddan kabajaan isin Ajjeerraa galabaa maa dhimmisamanni lubbuu du'an oolle horii dhuman oolle maa wal jibba namni.